Itti fufa qabsoon, qabsoon bilisummaa. Kan addaan hin cinne fincilli gabrummaa. Amma. Assalaamu alaikum. Akkam ooltaniin isinin jaa? Waan oduun haaraya jarjaraan kana dhaqqabdeen isin garsiisaati. Dura dursa waan isin beeksisu laala, huno warri biyya akkamitti biyya isaanii gubanii daaraa haqanii ni gartan ittum Libaanoon biyya isaanii booda ni ijaaran beekte. Kanaaf nutiis akkana tahuu qabna. Okay. Dura dursee amma waan inni isiniif himu, nama ani qunnamaa wajjin qabu gartee biyya keessa, biyya Shaggar keessarraa gartee warra mangistii wajjin hojjetu ni jiranii. Jarriin ani isaan wajjin qunnama qabaachuu ture durumarraa hogaaguun biyyatti gale. Isaaniitu oduu na dabarsa. Amma sa'a takka duraan isaan wajjin haasa'uu ture. Isaan immoo telefoona biyya sunitti wanni hin jaaniif, telefoona biyya alaatitti Twitteriin fi Facebookiin wajjin haasawa. Amma waan irra gayan nifxanyaan idiyoot kun fi ummata isaa wajjin, gabroota isaa wajjin, warra wajjin gartee itti aanaa isaatii fi bulchaa magaalaa kutaa kutaa cufaaturraayi amriin itti kennamee jiraatee. Maal jaan? Amma kaadireen cufaatu fi federaal poolis warra amma gartee irraa bahee qeerotti gale malee, warri achi jiran cufaatu gartee akka gartee overtime hisaabamuuf, lammeessaas damozni isaanii waan isaan fudhatanirra harka sadi ida'ameef. Amma dubbiin kan jirtu nifxanyaa fi gartee soroota isaa wajjiin cinaan wajjin wal tahanii, dubbiin ajandaa inni kaayateerra cinaanis diddaa qabaatan. Kanaaf waliin ta'an isaan. Garuu moo inni waan inni lafa kaaya, ajandaa isaa maal jedhe? Kinniisa hoo 100 irraa ajjeeste waluma dhalaa jee, bakkuma isaatti deebi'a. Deemniin waan irratu ammatu waan nuti moronnu deema keenya numa arkanna jechuu isaati. Kanaaf amma maal irra ga'e? Saba saba walitti fixee gartee inni gartee akka hafuura baafatuuf dadhabee jiraati. Amma waan ajaja kanne, kaadiree cufa baatii tanarra eegalamee namuuf qarshii 20,000 akka hiramuuf, xiqqaarra ilaa guddaadha. Ka galgala dalaguus dabala taha horiin inni argatu baatitti. Federaal poolisiinis akkasi. Kanatti amma karaa kanaanii hojjechaa jiraati. Ummata fixnu haa fixnu, haa gubnu. Garuu saba keenyarraayis saba kaanirraayis kan nu dura dhaabbate, karaa keenya dura kan dhaabbate lafaa dhabamsiisnee malee jiruu biraa nuuf hin hafne jeenneeni biyya tanaas geggeessuu hin dandeenyu. Kursii amma barcuma irra teenyu kanaa dhabuu jiraannaati amma tattaafata ka goonu karaa kanaanii je'ee, gartee dubbii isaa akkasitti dhaamsa isaatii fi gartee saroota isaa wajjin akkasitti wal tahanii. Amma waan hin jedhu, dardaroota Oromoo cufaatuuf fi loltuu cufaatuuf fi warra qeeroodha, warra biyya keessa, namichi kun huno amma horuma keessaniini isin fixuuf deema. Yaani je'e isaan nam 3 miliyoona 4 illee irraa ajjeesne ni dhaabbatan je'e, haa du'an. Humna rasaasaa fi waan akka kilaanshikoofii fi kan cufaatu Eritiriyaan kanniteef. Torbaan dabree sinjaan wanni tireellaa 20tu seene meeshaa wajjin Eritiriyaarraa. Eritiriyaan bittee isaaf dabarsite. Maaliif inni gartee meeshaa sun maqaa biyya teenyatti gartee bitee biyya ol naqu dadhabannaarraahi itti gaafatama fuulduraafis. Kanaaf karaa Eritiriyaarraahi inni tiree 20 meeshaa lolaa naqee jira, rasaasuma qofaa fi gartee fanjii takka ija nama nama gubduu fi kilaashinkoofii fi xamanjaalee adda addaa naqee jira jedhan. Boombii harkaatis fidee jira jedhan, RPGs fidatee jira jedhani. Eritiriyaa irraa meeshaan lolaa seenee fi kanaaf amma waan inni itti ka'u ummatuma kana humnaaniin bulcheetiin fixarti itti bobbahaa jiraati. Yaa qeeroo, isinittiin himaati, namoo ka beeytan federaal poolis keessa ka jiru ka hojjetu nifxanyaa wajjin isa hoo dadhabdanillee, ilmaan isaa, jaartii isaa, abbaa isaa, haadha isaa irraan hafina. Akkuma isin fixanitti isinis fixa warra isaanii. Nuti obboleeyyan keenya nurraa ajjeesanii jiran, abbootii teenya ajjeesan, obboleeyyan keenya ajjeesan, harmee teenya cufaa ajjeesanii jiraniiti. Nifxanyaan hedduun gartee saba keenyarra isaan wajjin ka dalagan hedduudhaati. Kanaaf isinis namu ganda gandaan, olla ollaadhaan ka beeytan, gurbaan isaanii kaadiree tahuu, abbaan kaadiree tahuu, federaal poolis tahuu, isaanis fixa, bakkuma jiranitti guba malee waan biraa nuuf hin hafne. Jiruun biraa nuuf hin hafne. Idiyoot ka'ee jira. Pilaanii isaa ka duraanii sun gartee ajandaalee waan inni kaayate cufaatu saba sabaan waliif fixee inni hafuura baafatee gartee gubbaan laaluun hin taaneef. Ummata gartee kaka'ee dubbatee, ka afaan banee, ka karaa gubbaa dhaabbatee, ka waaja'uu fi kan cufaatu gartee akkuma beektanitti dardaroota fi nama gurguddaa cufaa fi ilmaan xixiqqoollee fuudhee ka amata 8 faa, amata 9 faa hidhatti darbee jiraati. Kanaaf inni waan itti qophaa'e amma waan biraati. Itti fufa qabsoon, qabsoon bilisummaa. Kan addaan hin jenne fincilli gabrummaa. Amma bilisummaa.